رمضان أقبل يا أولي الألباب، فاستقبلوه بعد طول غياب. عام مضى من عمرنا في غفلة، فتنبهوا فالعمر ضل سحاب. وتهيئوا لتصبر ومشقة، فأجور من صبروا بغير حساب. الله يجزي الصائمين لأنهم من أجله سخروا بكل صعاب. لا يدخل الريان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota, barattoota, hordoftootatii fi amantii Islaamaatii fi seenaa Oromoodha. Barnoonni keenya ka ibsa Ramadaanaa irra kutaa 12ti. Kutaa 12 irra jirra. Kutaa 12 irra jirra. Kutaa 12 irra jirra. Kunis qooda namaa keessa jira. Namni soomana keessatti bakka meeqa qoodama jenne? Bakka 10 hin jenne. Bakka 10 jenne. Kurna sanirraa nama jaha qaraaree jirra. Waa'ee soomanaa, soomani kam nama jaha kanaaf taha barannee jirra. Garuu qooda jahaffaadhaa suni nama imaltuu deemu jenne, nama imaltuu jiru soomanni isaa akkamii? Kana furuu ni qaba jenneeti dubbannee dabarsine. Gaari. Kanarraa har'a akka gaafii fi deebiitti waa'ee musaafiraa yookiin nama imaltuu deemu kuni bal'isutti hajama. Namni imaltuu deemu tokko eega furuun isaaf gahee soomanuu fi furuu kamtu irra caala? Maaltu irra caalaa fi? Soomanuu fi soomana furuu maaltu irra caalaa fi? Kamtu irra caala? Hay, waan tasuumu khayrun lakum hin jenne ayata Quraanaa keessatti jira. Higgii gaafa duraa dubbate. Amma wantaa ta'e soomanni sadarkaa lama dabre jennee beeka. Haaya. Ahaa. Gaafa san filannaan dabarsine filannaa ka soomanuun soomanee kanaatu irra caala ka inni qabu sanitti. Kun ammoo ifi nyaateetuma nama nyaachisuu, miskiina nyaachisuu jenne. Haala lamaan kana eegana soomani dirqama ta'e jenne. Amma eega dirqama ta'e kana hal soomu lilmusaafiri afdalu am ilfixru am fihi tafsiilun? Namni gartee imaltuu deemu soomana Ramadaanaa keessa yoo imaltuu bahe soomanuudhaa fi furuu kamtuu irra caalaaf? Mee kamtu irra caalaaf? Lakki, soomanuma ibaadaadhaa miti, soomanuma. Yaa harki guddaan akkana jaanseera. Mee maaltu irra caalaaf? Moolakkii kuni gartee qacalloo keessa ibsutti hajamaa. Soomanaa fi kana wal madduu qabuudhaa miti. Soomanaa fi furuudhaa wal maddii qabuu miti. Dubbii lamaanuma kana haa ta'u, moolakkii kun gaafa soomanni irra caaluu jira moo gaafa gartee furuun irra caaluutu jiraa fi? Furuun ibaadaadhaa miti. Soomanni ibaadaadha. Akkami soomanumaa irra caalaa jira? Gaarii gaafin nu galteen si'a. Soom namni imaltuu ba'e tokko soomanee, yaani soomana Ramadaanaa soomanuu fi furuu kamtu irra caalaa fi? Kanaaf gaafii tana deebisiidhaatiif Sheekh Ibn Uthaymiin gaafanna rahimahullahu ta'ala. Kunoo akka kana dhageeffadha. Namni kun dhiiroo akkana akkana akkana. Kanuma danda'uu baannaa bar. فقال العلامة الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى، عالم الإسلام خنوك نجا فقين أمة خنا خيرو تينيا، والأفضل للمسافر خنو رقي فدا صومنو في فرو خمت الرجال جيتين قافي قديمي. إيه؟ Ana keessa soomanumaa irra caala ja'a yookiin ayata quraanaa sanuu fudhatee daliila nutti. Mee haya aalimni islaamaa kun waan jiru laalla. Waa cufa keessa qaceelfamaan deemnaa beekadhaa gaanu daliila ammalee hin dubbannu yookiin ragaadhaan malee. Wal afdalu lilmusaafiri karra caalu nama imaltuu bahee tokkoof, nama imaltuu jiru, muslima imaltuu jiru tokkoof ramadaana keessa karra caalu. Yeroo soomana jechuu deemu moo maali? Fi'lu al-ashali alayhi min as-siyami wal fitri. Maaltu irra caalaa fi jennaan nama imaltuu jiru tokkoof soomanuu fi furuurra kanuma isaaf irra laafuutu irra caala jechuudha. La. Kanuma isaaf irra laafu, fi'lu al-ashali alayhi min as-siyami wal fitr. Waan isaaf laafu dalaguu tokkotu isarra caala, isaaf irra caala jechuudha. Yoo soomanni gartee irra isaa laafu taates, takkaa furuun isaaf irra laafu taates, lamaan irraa dalaguu wanni inni qabu soomana taatus furuu taatus waan isaaf irra laafu tokko kunoo akka kana jechuudha. Gaarii. Yoo lachuututti walqixa taanoo soomanaas qajeeluma danda'a. Waan takka dadhabbiidhaas hin qabu. Kamtu irra caalaa? Amma nuu galee gaafii deebii duraatiif waan isaaf laafu tokko gartee dalaguu qaba jechuudha. Soomanuudhaa fi furuurraa jenne gaarii. Fa'in tasaawayaa yoo ka walqixxaawan taanoo isa biratti furuus soomanus isatti tokkuma. Haaya. Kam dalaguu qaba? Fassoomu afdalu, gaafa san soomanuudhaatu irra caala. Maaliif hiriira kun? Ibaada kaaja. Mee dhageeffadhu, akkuma isheen ijee deebisii goona. Maaliif jennaan tokkoffaadha wanni gartee gaa kun irra caaluuf maaliif jennaan, li'annahu asra'u fi ibraa'i dhimmatihi. Tokkoffaa duraati wanni gartee gaa namaa wajji hogguu imaltuu bahe kana, imaltuma san keessattuu yeroo soomanaa kana soomanni isaaf irra caaluuf gateetii isaa qulqulleesse, dirqama isarra jiru ofirraa buuse jechuu. Inni tokko daddafee jechuu, dafee dirqama isarra jiru san imaltuu keessattiin deemee gartee kan akkanaa jee boodaan soomanaa boodarratti ulfaatu malaa. Kanaafuu li'annahu asra'u jechuun isaatu daddafuudha jechuun kun maal, dirqama isarra jiru ofirraa buusuu keessatti, gaggeessuu keessatti tokkoffaadha. Kanaaf wani lama ta'u wa anshatu lahu, kanaan mirkaana isaa qaban maasis ogaa kam idaa saama ma'a annaasi, namaa wajji hoggaadha soomane. Gandi bakka imaltuu dhaqa hundi kunoo muslimtoonni nama soomana, namu kanumaa mitire, namaa wajji soomanuudhaatu kanaatu mirkaana isaa qaba, daddafeeti gartee gaa dirqamaas yeroo raffirraa geesse. Kanaafuu yoo soomanuudhaa fi furuun isa biratti walqixxaa'uma tokko tahan soomanuu irra caalaafi jechuudha. Ammaas kana malee wanni kun akkana ta'u maali jenne, tokko daddafee firraa dirqama geggeessu, kalamadaa namaa wajji hogguu soomane mirqaana qaba jechuu dandeetti qaba. Ka sadaffaadhaa, wanni sadaffaa, deebiin sadaffaadhaa, لأنه فعل النبي صلى الله عليه وآله وسلم ولأنه فعل النبي، دلقا إرقما ربي أكنا ماسيس هنا إرقما ربي كان دلق صومنو غنا، كما في صحيح مسلم عن ابي الدرداء رضي الله عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه واله وسلم في رمضان. ابو الدرداء كان ارقما ربي تي وجه النباني جاء رمضان خيسة في حر شديد ووجب خيست إملت لباني نبي وجين عليه الصلاة والسلام أوه براتي، حتى إن كان أحدنا ليضع يده على رأسه من شدة الحر. Hamma tokkoon keenya harka isaa mataarra oowwaa jecha akka mataa gubbaarra kaa'atu ta'e. Jabeenya oowwaatiif jecha. Gaafa akkana kana keessa ergamaa rabbiitii wajjin baanee eenyu eenyu duuba jarri kun oowwa jabaa kana keessa akka dheebuu nama gallakkisu qodhi, aduun gartee gaa namni harka firra kaayu nama gubdee numa sooman ammoo ergama rabbii faanoo akki jiru. Wamaa fiinaa saa'imun, nu keessa namni soomana qabu hin jiru, illaa rasuulullaahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa abdullaahi ibnu rawaahata. Hadiisni hadiisa Muslim. Nam tokko nu keessa namni soomana qabu hin jiru ergamaa Rabbiitii fi Abdullah ilma Rawaahaa maleedha. Kunoo ergamaan Rabbii imaltuu keessatti illee akkana dalage jechuudha. Hay akkana taatu gartee gaa'ee ifajjeefnee soomanna jechuu miti. Maaltu jira? Yoo soomanuudhaa fi furuu nama biratti waan walqixaa taate tokko soomana soomanuudhaatu irra caalaadha jechuudha. Kunoo akka kana. Kana malee ammaas ergamaan Rabbii imaltuu keessatti fureesi. Wa aftara sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ergamaan Rabbii Ramadaanuma keessa maanni fure, muraa'atan li ashaabihi hiina balagahu annahum shaqqa alaihim siyaamu. Ergamaan Rabbii gaafa saabota isaatii wajjin ammaas gaaf tokko imaltuu bahee, ormi soomana dadhaban itti jabaate, soomanni soomanaan ooluu dadhaban jechuun itti geenyaan soomana fure jechuudha. Maaliif? Saabota isaa, yani waaltoota isaa, warra isaa wajji jiru kana eeggachuudhaaf jecha. Namni gaa da'iifa fa'aa jiraa miti. Kanaafuu gartee kunoo ni fure. عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم خرج إلى مكة عام الفتح. Ergamaan Rabbii gara gartee biyya Makkaa sanni bahee gaafa gartee gaa yani caba Makkaa san, fasaama, ni soomanii, hattaa balaga, hamma gahu takkatti, kuraa al-ghamiimi, bootaa gartee dhagaa yani gurraachaa tokko, gaara dhagaa gurraachaa san hamma gahu takkatti. Cusfaanii fi Marri Zahraan jedhanii bootaa achi jidduudhaati. Kanaafuu ergamaan Rabbii bakka takka hamma gura gahu, fasaama, yani fasaama annaasu ma'ahu, namni isaan wajjin soomanee jira. Faqiila lahu, isaan ni jaame, inna annaasa qad shaqqa alayhim siyaamu, yaa ergamaa Rabbii, orma gartee soomanarra jabaate jedhaniini, dadhabe namni soomana jedhaniini. Wa innahum yanzuruuna fimaa fa'alt, waan ati dalaydu ilaalaa namni. Dhiiroo, nabiin Rabbii ni furamu furu namni yoo garteetti jabeenyaati rakkina guddaa keessa ga'e, dheebuun akkuma biraa goote. فدعا صلى الله عليه وآله وسلم، ergamaan Rabbii ni yaame، بقدح من ماء، weelkaa tokko ka bishaan irraa ta'e fidaa jeeni، بعد العصر، eega salaata asrii salaataniin booda. فشرب والناس ينظرون إليه. Ergamaan Rabbii akkasitti bishaan fidaa jee asriin booda beekla logguu nama jabaate bakka tanaan kan hin gahin furan jiin. والحديث في صحيح مسلم. Duuba ergamaan Rabbii kunoo namarra jabaate jennaan kani waan takka illee hin asriin booda usee nama waan ati ilaaltu gartee gaa waan ati dalagdu namni ilaalu jira. Maal dhiroo, ergamaan Rabbii kami namni gaatti jabaate itti jabaate, sila aduun qabbanoo ta'uu jaa, namni eega takka gara furaatichi dhiyaate kan asriin booda yoo taate, lakki eega namarra jabaatte huna guyyaa dheeraa kana oolaniini namni akkasi fure. Ergamaan Rabbii furraan namni akkasi fure jechuudha. Kunoo kani haala namaatiis gartee namni imaltuu namaa wajji deemullee gartee gaayanii beekaa namaa tokko yoo ta'e, nama haala namaa laalee haala akkanaa kana dalaguu qabaasanii. Achittis namnummaan tokko huka soomanni irra jabaatu asriin boodallee maan taane yoo dadhabe, lakkiifiin gaggabsa ammaan boodan furan jiru tanaa hedduudha beeki. Kunoo asrii booda fure ergamaan Rabbii akka kana jechuudha. Kunis dhufee jira. وفي حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، ergamaan Rabbii، أتى، ni dhufe، على نهر من السماء، laga tokko haroo irraa tahe. من السماء jechuun haroo takkarra ni dhufe, bishaan ciisu tokko. والناس صيام، haala namni soomana qabuuni bishaan ciisu kan namni ciibsate tokkorra dhufe. في يوم صائف، guyyaa kan oogu tokko keessatti. مشاة، namni kamiilaa yaa، ورسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على بغلة له، ergamaan Rabbii gaangee isaa irra deemu jira. Ummanni kun miilaan yaa'anii. فقال صلى الله عليه وآله وسلم، ergamaan Rabbii ni jedhe، اشربوا أيها الناس، yaa ormana dhugaa dhugaa, banani soomana qaba, fuuraadhaa bishaan dhugaadhaa. فأبوا، ni didan. فقال إني لست مثلكم، abaan akka keessanii miti, naaf isin tokkoo miti, furaa isin bishaan dhugaa. Maaliif jennaan, إني أيسركم، إني راكب. Ammoo ani irraa isinirraa nama gartee gaa yani cinqii tanarra lallaafaa keeysaniiti nama gartee gaa maaliif yaabbiidha wayii yaabbadhee deeman irratti ulfaatu. Mashakkaa yookiin cinqii isin keessan jirtan kana naaf isin tokkoo miti furaadha. Fa'aboo ni didan ammaasis soomana furraa gaa akkana akkana. فصنع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فخذه فنزل فشرب وشرب الناس. Ergamaan Rabbi akkanumatti garagalcheetuma miila isaa gartee gudeeda isaa akkana maree jechuun bu'uudhaaf deema gaangee irraayi. فنزل akkanumatti jeetuma gaangee isaa irraa bu'ee فشرب fidaa bishaan jeetuma dhugee وشرب الناس namni ni sammana muutuuf qabee warri duraan dheebuun ajjeefte kun cufti qa'a. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين akkuma Rabbiin jedhanii Rabbiin gartee sin ergine tola namaatiif malee aalama cufaaf gartee rahmata kun ogguu namni rakkinni kanarra ga'e silaa odoo inni gartee kachiin gartee kan furre taate nama meeqaatameetu rakkinni meeqaatam yoo irra gahu mala dadhabbii jabtuu keessatti oolan. Kanaafuu ergamaan Rabbii akkasitti bishaan dhugee uummanni ni dhugee. وما كان يريد أن يشرب صلى الله عليه وآله وسلم duraan ergamaan Rabbii kan dhugaatii fedhu hin taane maaliif؟ والحديث رواه أحمد إسناده جيد كما قاله الشيخ رحمه الله تعالى. دوبا kanaafuu dhugaatii irraa kanuma hin qabne sani haala namaa laalee ergamaan Rabbii duree waan ta'e namni isa laallatuuf fure jechuudha. Namni haala akkanaa kanatti hogguu rakkinni kanaa namarra gahee furuudha qaba jechuudha. Kunoo kana malee ibsi biraa maaltu jira? Kunoo وإذا كان المسافر يشق عليه الصوم namni gartee imaltuu deemu kun soomanni karra jabaatu yoo ta'e فإنه يفطر ni fura ولا يصوم في السفر yoo karra jabaatu taate soomanni karra jabaatu taate ni fura hin soomanu. ففي حديث جابر رضي الله عنه السابق أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لما أفطر حين شق الصوم على الناس ergamaan Rabbii hadiisa dabre tokko keessatti reefu dabarsine yoggaadha gartee fure san oggaadha namni sooman irra jabaate قيل له isaan ni jaame إن بعض الناس قد صام gariin namaa cinquma tanaa wajjin rakkinuma guddaa kanaa wajjin soomanee sooman ammallee harkaa qabaa kam hin furre قد صام مع المشقة العظيمة jedhan akkanumatti gartee gaa soomanni kun kan akkaan itti jabaatee jiru kan hin dandeenye kana dheebuu waan biraati kanuma wajji soomana jira namni gariin akkam jedhaniin ogguma inni fureessanii gariin namaa la'a maal jee ergamaan Rabbii? فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم ergamaan Rabbii inni jee أولئك العصاة أولئك العصاة aboo ormi sun dilaawoodha ormi sun dilaawoodha يعني كيف يصومون مع المشقة rakkina guddaa akkanaa kanaa wajjin akkamin soomananii yaa orma dilaawo orma dilaawo. رواه مسلم. Duuba kunoo namni yoo soomani kagartee gaa namarra jabaatu taate hin soomanu jechuudha. Imaltuu keessatti namni gariin gartee hin hubanne وأن تصوموا خير لكم وأن تصوموا خير لكم aayata kadura aayatuma kanaa gaafuma akkana jechuun dhufte sanuu haquban qabne daliilli وأن تصوموا خير لكم hin jenne Rabbiin soomanuu isinirra caalan jenne namticha akkana gaggabu jiru kana. Sadarkaa soomanii dabree hin beeku jechuudha. Ramaddii soomanaatu kana. وفي الصحيحين عن جابر رضي الله عنه أيضا أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان في سفر ergamaan Rabbii gaaf tokko حديث بخاري مسلمي odoonuma imaltuu deemu jiruutu فرأى زحاما ورجلا قد ظلل عليه ergamaan Rabbii odoonuma imaltuu deemu jiruutu yaa nama akkanatti walitti tuutee dhaabbatu walin rakkisee nama akkanatti guutee dhaabbatu dhufee ورجلا gurbaa tokkos arke maasii قد ظلل عليه karratti huccuu irra qabanii kanatti irra gaaddiseessanii namni irra walii wal qabamee dhaabbatu. Gooha namaa hedduu tana akkanatti tokko kanatti kunoo gaaddisa gubbaarra godhanii huccuu hundatti godhanii gaaddiseessanii. فقال nabiin ما هذا maali kun kan akkatti irratti walii qabamtanii dhaabbatan kun guyyaan guyyaa soomanaati bar. قالوا صائم ergama Rabbi soomana qaba kaayini kufee bar. Soomanaa dadhabsiisee kana kufee kunoo tanaaf kanattu irra goohanii bar fara'aa zihaaman jedha madachii guutee dhaabbatu kan arkee gaaddisarra godhanii kunoo. Laa ilaaha illallah. Dhiiroo ergamaan Rabbii kam jedhe. Nama akkana rakkinni guddaan akkanatti itti jiru ibsi gartee gaa musaafira nama imaltuu deemuu bal'ina qaba wanni itti jennuuf kuna ulamaan islaam akka ibsanii. Ergamaan Rabbii maal jedhe duuba? Lakki dhiisaa sumanaatti fufu gaaddisuma gubbaarra gabaadhaati haa ifatuu jee bishaan mataarra guuraadha. Inni guurame gaggabe bishaan haa mataarra si guurame. Soomana qaba eeggadhaani. Kun bishaan obaasa ilaalala soomana qaba. Laa ilaaha illallah. Hangam lubbuu fi fajjeessu takka moo namni? فقال صلى الله عليه وآله وسلم هذا كيف إرقم ربي كنا ليس من البر الصيام في السفر ليس تاني من البر غاري سلا تلتو المنما دلقة سنة تاني الصيام صومنون ركنا كنا خنا وجين في السفر ملتو خيس صومنون تلتو أن سيد على سنة رايمتي خير دلقة جرجيتي بركة سيقا لا أتشي أسفوريتم أبواتي خلونا قبض جبانكم بوري يكون خلنا وقشيت ما رأى دبدب يعني ملتو رامتي كرا كرا لا بشام في تقاقا ليس من البر الصيام في السفر كنو إرقم ربي كرجا جسدي بخاري مسلمي إملتو خيست ركني قدانا كنا نبونا مرة خقوتاتي نمني قرتي سومنا دبدبي إيبوتي خخوف يوتاتي مو إيه نمكنا خلا ركنا وجي يوكي چنكي دا وجين دبدبي كراتنا وجين سومنا إملتو خيست سومنو غاري ربي بلا بربادن سني ملبو تيسن نجيسنا ولا أكخن وإذا سافر الصائم في أثناء اليوم نمني صومنا قبو خي غجوم خيسا يو ملتو بيو أكم صلاة مزوري تنا يعني ملتو نتلفت آيا غدبن بانه به وشق عليه إكمال صومه غجوم خيسا خي ديمه ملتو بيمتي صومنا سا غوتون خرج جماعتو يو يا إيروني فرمو كغيوم خيسا ملتو هارية نبيخن مالتا جاز له الفطر فرون سامن گیا إذا خرج من بلده غند سار را گوچ بيخا ها غند مخيخ خيسا تيسوسن راي ملتو راور اچباتين خلاص لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم ارجم ربي ساما وسام الناس معه ارجم ربي صومني نمني اللي وجي صومني صومنني حتى بلغ قراع الغميم بوتا مدرو بكي مدرو دبرسينزن اي بكا غرتي غار غراچا سن غهنگا غان تكتي غندر بهني اتشي گينان فلما بلغ هو غميسا ان الناس كشك عليهم الصيام نمني بر صومن ددبني تيدمو يعني ددبني او تجابات يجچون تگينان افطر وافطر الناس معه فريت نمني سوجبور يجچو غندر بان قدم خيط الرجبة يدي أصلا دون ما وروت خيس جبتو من خيس جبتو ما تون ده مجد تين دقولي تشبي كم سبب هنا خنا كوني سوك إملتو سا نمني إملتو ديم جوجم خيس أتلفيتم أما إملتو ديم ديما مالتا وبوجن वो इमलतू रानी थी इमलतू दे मुदे मासमती नुगा मिला इरगमा रब्बी चबे दुगे चबे गंदर राय गंदम खैत राबे इदा खरज मिन बलदिhi जे ganda isaarraa oguu qabau taate biyya isaarraa oguu qabau taate jechuudha achi bahee qaba bakka silaa namni imaltuu deemuti deemutti furu qaba gandarraa baanaan. kana وإذا قدم المسافر إلى بلده في نهار رمضان مفطرا هاي namni tokko guyyaa keessa yoo gale hoo imaltuurraa kasoomana hin qabne tahee nyaataatuma ka jiru tokko guyyaa ramadaanaa keessa yoo ka'e imaltuurraa gale adumachi jirtu tanaan gale haya eega gale ganda geesse egaa hanguma gaa aduun hin seenne madura soomani bo jennaan immoo soomanni sirraa fayyaa ta'a laa lam yasixa sawmuhu dhalika alyawm guyyaa isaa san ganama nyaataa dhufee mitire amma biyya galeetiin soomanaan hin taatu hanguma kanaan soomanaan hin taatu if qaba jira if qabaatti deemu jira كنا صومني قجا سني سرا فيانته لأنه كان مفطرا في أول النهار قدم نياته جرا متيري ودوم منتن قلين اندرا نياتا جرا والصوم الواجب لا يصح إلا من طلوع الفجر صومني دركما خونو غنم غرتيغا وغارا خونو فجر سن افني غنما چيمبو. Yeroo san hiraabbattee yoo saniin duratti gartee taate malee hin tahu jecha. Walaakin hal yalzamuhu limsaaku baqiyyata alyawmi, kunoo dubbiin tana. Namni imaltuu gale tokko akka hibbootti ulamaa'iin dubbatanii, maaliif warra sooman keessa jaarsaa jaartii wajjin rafan kawaa takka illee diliin takka irratti hin jirre, maaliif guyyuma Ramadaanaa keessa hin dilaawanii? Ganti kun galgalumaa gartee eega soomana furanii hanga yani halkan kana keessa dhiiroo jaarsaa jaartii wajji jiraatuun isaanii kamii? Hirribni jaarsaa jaartii jee namni gaafataa jiraa miti. Soomanni yeroo nurraa tuqamaa jedhanii soomana guyyaa san baananii ibaadaa qaceellotti eeggachuudha. Kana eega furtanirraa booda hanga ifa lamadaa ka gartee gaafa jiriisanitti wanni takka illee nu isiniif halaali. Warri keessan isin cutti oliif halaali. Nyaataa dhugaatiin isiniif halaali. Kunoo kana duuba kanaafuu namni wajjin jiraatuun ga'u tokko guyyuma Ramadaanaa keessanii mijjooyti ka jiru tokko hoojan ka akkam fa'a argama. Ka waan takka gartee gaa gafra bilisoomtuu walaa maarree wanni takka illee irratti hin jirre isaaniif halaali. Ji'uma Ramadaanaa kana keessa guyyaa ka akkami guyyaan suni nama jaarsa ibaltuu deebi'ee galee jaartii xuriirraa xaafratte. Inninis soomana qabuumi musaafira gale haaya nyaataa dhufe. Isiinis ammas soomanni gaa yoo huno ganama niyatan malee hin ta'uuti, guyyuma kana keessa gartee dhiinii xuriidhaa irraa dhaabbate. Wajjin jireenya ni danda'anii, wajjin rafuu ni danda'anii, ni danda'anii. Ammoo if qaban moo if hin qabanii nuuf dhufaa jira. Warri kanaa kuni ni gaya jechuudha bara akka hayyaa tunitti ajaa'ibaati. Duuba kanaafuu kunoo amma asitti namni imaltuu gale tokko ka'ee yoo gale, isaa soomana hin qabne yoo biyya gale, soomanni guyyaa sanii silaa isin jiru hanga hafe kana gartee eega galeen booda gartee gaa guyyaa hangacha hafe kana wahun nyaatu wahun dhugu if qabamoo? Tan amma dubbannu tanumaa fi warraatii fi kunis kanuma waliin tokko. Gartee warri gartee xaarate guyyaa keessa xaarates kanuma, isiin inni heydii irraa xaaratte, dhiiga laraa irraa xaaratte kanuma. Duuba if qaba moo numa nyaataa wii lakki oguu jennu, اختلف العلماء رحمهم الله في ذلك. جاء عالم الإسلام شيخ علماء الإسلام بكتنا يعني والأباجرة. فقال بعضهم قريب العلماء كجا يجب عليه أن يمسك بقية اليوم، guyyaa hangaa fi kana if qabu qabaa ganda galee, احتراما للزمن، yeroo soomana kana kabajuudhaaf jecha nyaatiin waa takkaas nu galtee mi usii taa'e. ويجب عليه القضاء أيضا، قضاء خفل قبل قال قضاء gartee gaa silaas فعدة من أيام أخرى، guyyaa biroo irraa lakkaawwatee guyyaan soomaniin kana gartee gaa silaas kafalu qaba, ammoo if qabu qaba. لأنه كان مفطرا في أول النهار، قال ما قرتي وان فريج، والصوم الواجب لا يصير إلا من طلوع الفجر جنة. دوبا سر قضاء باسو قبا لعدم صحة ذلك الصوم ذلك اليوم، صومني guyyaa sanirraa waan fayyaan taaneef hanga guyyachaa fi kanaas hin nyaatu hin dhugu taa'eetuma hanga aduun seentu soomana kana immoo qadaa kafalaa, gariin akkana jedhan. وهذا المشهور من مذهب الإمام أحمد رحمه الله تعالى. أكست أحمد الإمام بلفا والرخراخنا أكنا جو لكيف قبلي. وقال بعض العلماء لا يجب عليه أن يمسك بقية ذلك اليوم، إفقاموا قبو مالف، لأنه لا يستفيد من هذا الإمساك شيئا لوجوب القضاء عليه. خنا قضاء سلاس باسوفتا wanni gartee gaa nyaata dhiisee dhugaatii dhiisee taa'uuf maali hanga gandaggalee? خلاص dubbiin reefu jenne ma dhufti maaliif. وحرمة الزمن، yeroon kabajaa qabaatuun، قد زالت بفطر المباح له أول النهار، ganamaahu gartee gaa waan imaltuu jiru saniif soomanni gartee gaa furuun isaa falaali gaafa sanii ظاهرا وباطنا keessaa qophaa'anis. Kanaafuu kunoo akka kana hedduun ulamaa'ii Maalik faan, Imaamu Shaafi'iin faan, Ahmad illee nyaatu akka kana. Ammoo maal jechuu qaba? Nin gabaabsa. لكن لا يعلن أكله ولا شربه، ammoo dhugu qaba, nyaatu qaba. Soomana gadaa baasuu ta'a miti, maal godhaa if deebis? Hojjaan alaaba baariyyoo na godha imaltuu galee miti isinii takkasii taatu walumaanitti abuuban tajennu tana lafa isinii takkasitti gosuma dhiigni. Irraa cite taanaan moo if qabdi moo if hin qabduun akkasuma jee? Lakki, wanni if qabdu hin jirtu. Kanaatu dubbiin jaban kana namni gartee gaa maali? Tanaafuu Abdullah ibn Mas'ud akkana jaa radiyallahu anhu: "Man akala awwala an-nahaari falyakul akhirahu." Namni ganama yani nyaatuun shari'aan isaa fayyama gootee nyaate, imaltuu jira takka isin xurii qabdi, useen nyaatti, hidii itti jira, dhiigalalaa itti jira, eega nyaatte ganama falyakul akhirahu, galgalas wanni if qabuuf hin jirtu, haa nyaatu gara boodaatis yoo wanni sun irraa dhaabbates. Kunoo akka kana ammoo maaliif suutuma dhoysee tumusee nyaatee dhugee tumusee ja'a? Maaliif jecha ulamaa wanni jedhan: لخفاء سبب الفطر فيساء به الظن أو يقتدى به. Waa lamaatu isarra yoo dirree baasee akkasumatti usee ka nyaata nyaatu taate, ka dhugu taate, waa lamaatu isarraa eeggatame. Tokko, namaatu zanni itti bada jechuun, ooy kun akhi gudduma kanaatu guyyaa kanaan nyaataa jedhaniin. Biyya faranjiin jiruu mire. Biyyi faranjii namni kukkon laalte biyya soomanaa jiran jettu bara. Duuba kanaafu namaa zanni itti bada, gudduma kanaan nyaataa, uzrii isaa wayii beekanii, imaltuu galeen beekanii, jabaa kana harkanii ka nyaata nyaatu. Amantii namaa kan namarraa deema kana. أو يقتدى به, takka warra isa laallatee nyaatu, jabaan waan nuti yoo nyaanne hoo dee warra isatti hidhatee isa jala deemee nyaatu jira. Kunoo kana jechuudha. Kanaafuu namni gartee gaa imaltuu deemu ibsisaa kunoo akkatti haala hedduu kana qabaa. Kanaafuu kana bira kunne, waa'ee gartee gaa musaafiraa bira kunne, qoonni torbaffaadha. القسم السابع, qoonni torbaffaadha. Tokkicha kanootti idaane ni gayaa. Qoonni torbaffaadha. Qooda namaarraa namni bakka 10 qoodama jenne kan gartee ibsa isaa qaceellotti namni ani yookiin barnoota isaa akka gaarii ibsatee baratuu barbaadu nama 10 jenne. Ka torbaffaadha المريض, dhukkubsataa. Hay, dhukkubsataa duraan hin dabarsine, ka dabarsinee fi kan addaan hubadha. الذي يرجى برء مرضه, dhukkubsataa dhukkubni isaa gartee dhiinuun kajeelamu tokko. Kunuula dhukkubsataadhaati nyaatu qaba, dhukkubsataadhaa fi maarree qaba, dhukkubsataan haala adda addaa qaba. Namni tokko ka dhukkubni isaa kun narraa deema jechuu yaadu, akkana jechuun dhukkubni gartee hakiman hogguu jennee dhina kun akkana jedhanii jira. Kuni وله ثلاث حالات, haala sadii qaba namni kana. Kunoo khalaas barachuu qabna. Dhukkubsataa dhukkubni isaa irraa deemuudhaaf mijjaa'u tokko yoo taate bifa sadii qabaa. إحداها, tokkoon isiidhaa waa sadeen sanirraa, ألا يشق عليه الصوم ولا يضره. Soomana yoo soomanees isarratti hin ulfaatu, isan dhibu, rakkinaas ittiin fitu. Dhukkubsatumaa beeku, nama dhukkubsataa khalaas naguma rabbiiti deemaa, soomanni isaas hin dhibu. ولا يضره jechuun soomanuudhaan sababaa soomanuu kanaan gartee dhukkubni faan ittiin hidhamu. Akka kana jechuudha. Soomanni yaani dhukkubni gartee gaa namni dhukkuba qabu tokko soomana keessa soomanu, soomanni nama dararuu yookiin nama dhibuu jechuun tokko maaliin jedhu lamaan islaamaa. بزيادة المرض, yoo nyaate, yoo gartee gaa soomanaan oole beelawee dhukkuba natti hidhama jechuu yaadu, أو تأخير البرء jedhan, takkaa'uu dhinsisaa kun karraa turu yoo ta'e, bifa lamaan kana ilaalla. Kanaafuu nama soomanni irratti hin jabaanne, ka isaas hin dhibne yoo ta'e maal jennaan? Dhukkubsatuma beeka. فيجب عليه الصوم, kana soomanni isarra waajiba jechuudha. Egaa namni kuma jiruttu bare namni kuma jiruttu nama uumaa mataa miti. Nama uumaa mataa miti re. Cufti murid marad marad marad, tanaaf ulamaan islaamaa marada namaa geessu jedhanii dubbata dhukkuba. Haa taatu, dhukkubnillee yoo nama dhukkube egaa wilistiin faan jabduu jenne. Haa taatu, kanaafuu namni tokko bifa akkanaa kana yoo qabaate, namni bara nama uumaa himata. Gaaf garii namni illee nama dhukkubsachiisa jedhanii akkamitti? Darasaan faan gaafa qaraatii dadhabde dhuftee tuma ijoolleen quraana qaraatu karaa wal mari'attee sheeka tokko dhukkubsachiifte. Ibn Jawzi dubbate kitaaba katabeeti. Dhufaniituma ol ga'anii karatti yoo sheekni kun goyyuchuma ta'a, nama qaraasaa, nama qaraasaa, namni qarantanii fataa bara. Kanaafuu gartee kam ta'uu qabna? Arrantan isa kana toobtatti haa baafnu jedhaniituma. Namni dhiira uuma himataa qaama keessaa, namni uuma himataa oguu namni waa siin jee daftee fudhattaa oga. Akkasi kara walii galaniituma, ati nu dura deemi, nama adda addaan qoodaniituma. Kunis hogguu dhufe gattaa'eetuma, "Salaamu alaikum sheekh, akkana maal taate immoo irraa fayyaa qabdu fakkaatti," hanganuma jeefuta kunis. Fakkii nagamaan qaba. Haya kunis akkana jee quraana karaa isee kutee khabaraati maas dhufe maal dhufeetu margaa namuu dhufu jiraa buli karaa isuu taa'u. Kafabu dhufees sheekh akkamii nama fayyaa hin qabne fakkaata alas dhukkuba. Odoon jaan heddummaatanii keenya khalaas hawoona dhukkuba wallee namni nama harka jeeti firraa gala arraan tana wallee jee arrana dhukkubaa deemaa jeeni. Lalmi ilma namaa xiqqaa guddaa ijoollee lakkalee ijoollee qaraatullee akkana nama godha jechuudha. Namni gaafa fedhe nama dhukkubsachiisa. Maaliif nama keessaa duraa wanni gartee xiqqishoo namni himatu jiraa miti ree. Dhukkubsata ogguu jaa dhukkubsataa wal dhabuu wajjin namni illee akkana nama godha kana kan ta'in ka'a. Duuba namni wayii himata jechuuf jenna. Kanaafuu namni kana namni dhukkubsataa dhukkubni isaa narraa deema jechuu kajeelu bifa sadii qaba. Tokko nama soomanni irratti hin jabaanne isallee rakkina tokko itti finne kana soomanni isarra waajibii. Maaliif? ومن كان مريضا على سفر فعدة من أيام أخر. هنا قود سنين جيني مدر. فيجب عليه الصوم جن صوم سر واجب. مالف؟ لأنه ليس له عذر يبيح الفطرة. خنا وني صومنا يسافر سيسو يسافر جيرو جيجا. صومنا نددبو ammaas yani soomana udhalleedhaan dhukkubni itti hidhamuuf eegan jiraatin kuni dhiifama isaaf gartee soomana furuun isaa geessisu hin qabu tanaaf kun kana. Inni lamadaa inni kun kanarra dhufa. الثانية يعني haalli lamadaa أن يشق عليه الصوم ولا يضره. Namni tokko soomanni ogguun soomana hedduu dadhabsiisa ammoo rakkina ittiin fitu. Irratti nama jabaata rakkina ittiin fitu. Rakkina nama fiduun akkuma jenne sanii dhiininsa booda nama aansuu takkaawuu cinqii guddoo takka waan akka namarra fiduu haa ta'u kana soomanni irra nama jabaatu immoo soomanni hedduutti jabaata ammoo waan isirratti gartee rakkina fiduun qabu. Maal kuni? فيفطر خني فرا لقوله تعالى وأن رجباته جت ربي ولا نيتيف ومن كان مريضا وعلى سفر فعدة من أيام أخر. خدوا إن خنا ردو يصير أنا نقول كوستا تقاوي مال توجرو يو خفرو تاتي فرو قبا ويا برور لك وتي أصومنوي خنا ويكره له الصوم مع المشقة. إذا صومن خرج جباتو تاتي خنا وجه صومنون يساف جبارة كما شريعتي وان بربادة مومتي. لأنه خروج عن رخصة الله تعالى لا فنت ربي نساب قدر ربه وتعذيب لنفسي إذ لبو في كتاتي أنا كوتشو تكرتي قاتي سيسا سوفان غركن قد غزي جرامي ها deebuun kufiftee kunoo namni tokko inni lamadaa jenne sooman irra ni jabaata homaa isan goone yoo ta'e furu qabaa. Maaliif rabbiin hayyama namaa godheeti nama imaltuu deemu haa furu dhukkubsataanis jedhee kanaafuu gartee laafinti rabbii tana qabachuu qabaa ifiif lubbuu fi qixaatuun qabu. Kana وفي الحديث إن الله يحب أن تؤتى رخصه. حديث خيستي أما حديث برا خيستي كجرو كما ربي كان ربي نجالتا إن الله يحب أن تؤتى رخصه. لا فنتين ساسون اتدلقمو وربي إنما لا في ستك اتدلق سنجالة ربي كما يكره أن تؤتى معصيته. أكا قرتي ربي أكا جبوتي دليل سدلقمو وأنا رانا مرور كتك بكساني سيقران ربي نجبا دليل. أما وان سلا في ستكاس أتتدلقوا رجالة جيش ربي. والحديث رواه أحمد وابن حبان وابن خزيمة في صحيحهما. دوب خنافو كنو حال خنا حال سدفادا. الثالثة حال سدفادا خنا من غرتي دكوبستا دكوبني سار رادي مقبو أن يضره صوم صومني ركنت فيدا دكوبتي دا تكادين سسبو أنس فيجب عليه الفطر. خنا كنو لا خنا كم جن صومني يسرت قال فيجب عليه الفطر. نياتون يسرت دركما نياتون دركما صومنا ديسني نياتون دركما. ولا يجوز له الصوم صومني إنو من جهوفو لقوله تعالى جت ربي ولا نيتي ولا تقتلوا أنفسكم لبوتيسن إنجتنا لا ربي في نجيسنا لا نصومني لكم كان كسجرو كان تقرتي وأنت صوموا خير لكم ميقاتم يا خنا قبتي وأنت صوموا خير لكم ربي كوبا في بتشون أهو بكتناتون قالينيف لا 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 مالف صومنوا الرجال جيمتي ربي. Kuni sadarkaa gaafa duraatu jenne bar. Si galee si kan akkatti rakkanni irra jiru kanaa miti. Walaa taqtuluu anfusakum ifumaa fi hin ajjeesinaadha. Inna Allaha kaana bikum rahiima. Rabbiin isiniif ka tola oolu ta'e teessamumaa fi hin ajjeesinaadha. Kunoo odoo dhukkubni isinii jiru dhukkubni jabaa yoo soomanaan ooltan gartee rakkina isinirra fidu isinii jiru furaa malee if hin ajjeesina. وقوله تعالى ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة lubbuu teessan gara badiitti hin darbinaa jechuun if hin ajjeesinaadha. Akkuma rabbumaan ati isa jettee karaa makiinaa keessan teenya fa'a. Haa? Mee makiinaa sirra maami? La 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 la. Akkasuma beelaanis if hin ajjeesinii soomana rabbiitiin dura soomana rabbiitiin ah nama rabbii ka ajaa'ibaati jedhan duuba shari'aa beekeeti nama rabbii ta'uunis. Akkatti gartee gaa rabbiin dubbate akkatti nabiin nu hime alayhi salaatu wassalaam kana beekeeti ilmi namaa la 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 haala saniin shari'aa irra deema malee waan rabbiiti kana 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 otoo hin jiru bar kun shahiidee dhaa warra ijoollee ammoo bara soomana otoo hin jiru otoo jedhanii if hin ajjeesin. ولقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم جتش أرقم ربيتي في الناس إن لنفسك عليك حقا أقول بنتي أكسر رقبتي أقول رموتي أجيسا لا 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 jaartiin isa kana marraa qabdi. Halkan rabbi lafaa kan ibaadaa godhaan bulan hadiisni akkasirra dhufe maasiisa. Maali? Ibaada jalaa qabdee guyyaa soomanaan oola. Gabricha rabbi ajaa'iba. Haya halkan taatu eega galgala irraa ka'e. Salaata leelii salaataa bula. Ibaadaa dhaabi sila. Jaartiin asumaa kobu gara gaggalaa bulti. La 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 la. Ha? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yaabo. Hadiisni kun wanni itti dhufe kana inna linafsika alayka haqqan. Lubbuun teetiis akkas irraa qabdiif hin ajjeesin. Haya warri keetiis akkas irraa qabaa quba qabaadhu. Sheekha alima Islaamaa salafa ajaa'ibaa orma gaggaariin hundura dabrirra Haafiz ilma Katiir dubbate alima Islaamaa warra biyya Misraati. Tafsiira keessatti hime. Jaartiin isaa gaafa inni du'e sanada sahihan Haafiz ilma Katiir tafsiira keessatti hime. Duuba gaafa isheen sun du'e jaartiin isaa Rabbi tola si haa oolu jetteen. Namuma dhagayu kana. Rabbii kee ka jaalachiiftu taate warra keetis ka jaalachiiftu taate Rabbi rahmata si haa godhu jetteen ijaarsa. Sheekh ajaa'ibaati bara. Yaa Rabbi mijeesse yaani fuula gochi isin irratti dubbifnaa sanadda sayyaan karaa yookiin ragaa beekamaa qabatama akkana jennaani hay qad kunta turdii rabbaka wa turdii ahlaka jette ati waan hambifte waan qabdu rabbii kee hedduu gammachiisaa turte warra keetis akkasuma gammachiifta rabbi rahmata si haa godhu jennaan gaafatanii warra isaa akkamitti gartee gaa ka jaalachiisu ta'ee rabbii isaatis akkamitti jaalachiisa yookiin warra isaa gammachiisee rabbii isaa gammachiisuun akkam jedhanii gaafannaani dhageeffadhaa. Warra soomanaa jira jee warra soomana jennaan kunoo haraamii huyi gartee gaa jaartii baddee bahuun halkan kana keessa guyyaadha malee halkan halaali. Duuba achitti gagaluu jira bara. La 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 la. Haa ibaadaa godhu baatiin gabaabduudha. Duuba laa shari'umarra deemee namni ibaadaa godha. Akkamitti rabbi isaa ka gammachiisu ta'ee warra isaatis ka gammachiisu ta'e jennaani yaadachiisuun akkanaaf. Halkanirraa lafaa ka'eeti salaata halkanii salaata rabbi isaa ka gammachiisu ta'e. Oggaadha gartee gaa hamma tokko salaate dhufee warra isaatii wajjin rafa. La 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 la. Warra isaatis akkasiidha eegeetuma. Obboo hanga tokko salaate rakaata hanga tokko salaate dhufeeti warra isaatii wajjin. Warra isaatis akka guutee fi warra isaatis ka gammachiisu ta'a. Ammaan lafaa ka'ee salaata. La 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 yaa ilma namaa. La la lafaa ka'ee salaata rabbi isaa ibaadaa godhu jira. Ogguudhaan rafa jee gaddeebi'ee maasis warra isaatii wajjin jira. Akkanuma lafaa ka'ee galgala irraa ka'ee hin taane kunoo haala kanaani la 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 namni ilmii qabu namni beekumsa qabu waa cufa gartee shari'aa irra deemeeti kana dalagaa kunoo akka akkanaa kana faadha jaartiilleen inni duunaan rabbi rahmata si haa godhu. Jetteen kanaafuu warri lubbuun yaani warri keetis akkas irraa qaba lubbuun teetis akkas irraa qabdi. Moo gariin namaa hadiisa kana. Inna li nafsika alayka haqqan rawaahu al-Bukhari. Hadiisni hadiisa Bukhaariidhaati. Lubbuun tee akkas irraa qabdi jennaan namni gariin talisummaa sii keessatti akkan irraa qab saa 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 jeetuma namu saa li nafsika wa saa li rabbika jee namni gagguuree ka laa ilaaha illallah. Maaliif oguma asii gaafa yaani waan rabbii ganama quraana itti bannee miti ya raadiyoo oguu rabboon irraa xiqisho raabi jetteen biyya arabaa faattee gartee gaa yaa boo muuziqaa ajaa'ibaa tan oguun itti bane maal laakki quraana nu keessa kaa'e hoo ganama sun ganama kutte waan rabbii ganama goone nuti haa sa'a nafsika sin jaa waan nafsika aleeka haqqan lubbuun tee akkas irraa qabdi. Bargaa daliila hafasee deeman meeqaatam qaceelfama ragaa. Laal kun amma yeroo teenya kaa ganama quraana yeroon quraana bananis laa ilaaha illallah laa lubbuun tee akkas irraa qabaachuun dilii dalagi yookiin maasiyaa dalagi jechuu miti. Kan ulamaan islaamaa hedduu hedduu ibsa kanaa hedduu godhanii. ومن حقها لبون تيكسر رغبات راجع شيخ ابن تيمية رحمه الله تعالى ألا تضرها مع وجود رخصة الله سبحانه وتعالى رب سلافس فرسين جاء إسي دررو چنكو دبورا خلبو تيتان فجيسو دبورا ولقوله صلى الله عليه وآله وسلم جتش إرقما ربيتي في لا ضرر ولا ضرار إفيس دبون انجرون ملي دبون انجرون لا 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 لبو تندبين nama biraallee dhibin cinqin rakkinatti hin fidin. أخرجه ابن ماجه والحاكم قال النووي وله طرق يقوي بعضها بعضا حسنه الألباني حديث قرتيغا الإسلام الألباني فانو راتبت يا سنجي كان هنا وإذا حدث له المرض في أثناء رمضان نمتك خيالكم نجوم خيسا يوخ فتاته وهو صائم نساس ومن قبو وشك عليه إتمامه يوخ قوتن ساقرتي سرتك جباته جاز له الفطر لوجود المبيح للفطر إذا هرابتيتما جمان خيسا جبات فور البو فرجانين صومنا نيلو قندن ديني وإذا برئ في نهار رمضان نمني قيا رمضان خيسا يوخ نتاتي ركوستان ومفطر إساقرتي فريجرو لم يصح يصوم ذلك اليوم صومن غيا خنا غرتني صومنا درا كبسة على مرمى تيم فوفا صومنا خنا ولي قدم بازو تيم فوفا بنجو لأنه كان مفطرا في أول النهار غنم غرتي غنياتي جرا والصوم الواجب لا يصح إلا من طلوع الفجر غنم سبي يو غرتي غاودو فجر درتي يو نية ملين تو أكو مريه جنة خنا ولكن هل يلزم أن يمسك بقية يومه لكبسة كل سكما يملتو نمر في غليسني غيا خنا هنگا في خنا إيغا في خنا بودا إيغا ديني بودا إفقممو إفنكبو في خلاف بين العلماء كوني ومدبرسني إفوني قبو فنجرتوتي إيغا غرما نياتي تافو فها نياتو أما صوت مغندر راچي دي هاي هاي شيخ فان نياتا خيا بو شي نكو نياتا نياتا أكنا من سينين جنة أتي مو شريعة بيتا بيخ تكابرة تاتو كونو هاي وشي أبلو خنياتا نياتا غويا خنا نياتا نياتا مشي تچوا خنيني روما لما وجان inni immoo rakkina qabaa yookiin gartee egaa imaltuu irraa dhufee yookiin dhukkubsatee dhukkubsuu basarra lafaa ka'eemi suutumachi gorii gara gadii nyaadhu sheekh. Sheeyni ni beekaa uumaa itti himta yaa aboo haala kanaa kunoo namni gartee dhukkubsataanis kana gaarii asitti maasis dhukkubsataa diktoorri tokko xabiinni yookiin ogeessi fayyaadhaa tokko soomanni kun gartee dhukkuba si fidaati hin soomanin yoo siin jee. وليس نور شريعة ربي تنتي دايتيتي قال سادي دمو وان حاكم تكسين جي جل ديمتيتي فرت شريعة نيشا خيكدا تكتي تنانين غوربا لو قال ولو قال للمريض الدكتور الطبيب الصوم يجلب المرض أو يؤخر برأك كيف؟ لم نتكو خير كبسة لا أتيو صومنا يو نياتا نياتشو باتي dhukkubni kee kun sitti ida'ama. Haya takkaa'uu dhinissi kee kuni ni tura. Nyaata nyaadhu qacello nyaata nyaadhu gartee gaa keessumaa viitaamina sii qabu waan bu'aa sii qabu nyaadhu. Soomana keessa jirtaa dhiiroo akkamiin ta'a. Dubbii diktooraa taratti dalagamu soomanni waajibaati. Soomanni waajiba rabbiin jee kutiba alaykum siyaamu jetteeti soomanni edaan irra dirqama dhiisin irratti diktooraa jettee dhiiftamoo kara kam gorta. قناة دي قناة شيخ العثيمين إلو مالجا وإذا ثبت بالطب. Gama ogummaadhaati hoggaadha ka sabatu yoo jiraatu tahe, anna sawma yajlibu almarada, soomanuun, beelaan ooluun, dheebuun ooluun, soomananii dhukkuba namatti fida yoo jechuudhaan diktoorri tokko si hime, wa yu'akhiru bur'ahu, takkaa'uu lakkiiriin si qeequnni turaati, defii nyaata nyaadhu, nyaata nyaadhu, nyaatu if hin beelessi yoo akkana jechuun dhufe taate, jaaza lahu alfixru. Amma furuu qaba jechuu diktoora jala deemtee, tabiiba jala deemtee nyaadhu oggusiin jee. Muhaafadatan alaa sihati, maaliif? Fayyaa isaa eeggachuudhaaf jecha. Wattiqaa'an lilmaradi, kuni maaliif jecha? Namni gartee gaa dhukkuba kana ofirraa tiisuudhaaf nyaata nyaachuun kun gartee gaa yoo gartee fayyaa sii fida. Kanaafu kana فإن كان يرجى زوال هذا الخطر انتظر حتى يزول. Yoo gartee gaa so yani karraan deemne ta'e akkasi jiru taate, dhuma nyaataawi eegana qadaa baasaa akka kana. وإن كان لا يرجى زواله، yoo dhukkubni karraan deemne taate، فحكمه حكم القسم الخامس. Duraan dabarsine, nama soomanni gartee dhukkubsataa amma dura dabarsine, kalee dabarsine, ka gartee dhukkubni irraan dhinne haa ta'u yoo taate, suni akkuma nama guddaadha takkaa dhukkubsataa dhukkubni gurguddaan itti jiru yoo taate, يفطر ويطعم عن كل يوم مسكينا. Yoo gartee akkasii taate, duraanuu dabarsine, nyaateetuma dubbumaa hun godhu nyaataa miskiinuma nyaachisaa hanga nyaachisan kalee dabarsine. Arran tanaaf asuma irratti haa dhaabnu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان أقبل يا أولي الألباب، فاستقبلوه بعد طول غياب. عام مضى من عمرنا في غفلة، فتنبهوا فالعمر ضل سحاب. وتهيئوا لتصبر ومشقة، فأجور من صبروا بغير حساب. الله يجزي الصائمين لأنهم من أجله سخروا بكل صعاب. لا يدخل الريان إلا صائم، أكرم بباب الصوم في الأبواب.